Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi daawwattoota keenya kan nagaa fayyaa dhaggeeffachaa obboleeyyan keenya gaara egaa. Deebinee jira. Salaamtaa gaafadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Hordoftoota keenyaa deebinee jirra. Nu wajjin turaame. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaadha hordoftoota ammas deebinee jiraan. Amma dhaggeeffadha. Halee gololchaa kana naatti yaamee ture. Yeroo isa dhufee maa kana kabajaa maa kanatti yaameeti. Ibsanii maa mucaa baarsiise. Ay, piraankii miire. Biraakillee haa tokkas biraakii maal? Biraakillee nama kabajaa na bira dhufee inni nama kabajaa na inni baaraka qabaa inni san dura waa'ee amma waa'ee dhalaa tana irratti inni dhalaa tana argaa dhalaa dhalaarraa kanaa qabaa dhalaatu biyya Arabaati sababa dhalaa tanaati biyya sanii asitti biyya tanatti galleeti. Ammallee dhalaan tun dhufan bira hafuu jalaa hafuu didde isin ammoo mucaa bara akkuma bara nyaatumaa dhiyaatanii bara. Inni makinaan inni dhalaa dheessuuf maalidha? Makinaan dhalaa dheessuuf inni kalee waan mucaan kun biyya sanitti waan inni ta'e ilmaaniif jaartii fi ilmaan adda faca'ee biyya sanitti asitti deebi'e. A'aagaa dhiirti dhalaan malee jiraachuu hin dandeessu. Dhiirtinis Sanummaan dhalaan hin malee. beekaa sanummaan hin beekaa. Bakka ree maaltu isa baarasiisaree? Isin barbaachisuu tanaaf beekanii suuta haasoo qabdu malee. Baaraga qaba isaa kanaan dura. Baaraka qaba bar baaraka qabaa sin jedhu inni baaraka qaba baaraka dhalaa inni maal saayiba isaa Biraanki godhuuf. Biraakiin akkasii biraakii jechuun bara ragaa yariitti suuta sana dubbisanii nama haasisuu qabdan malee Isaan bara tasgabbaa'uu dide. bara kalee bara mucaa nyaachumaa qaadanii harkatti yara waamu keessa. Ay, keessummaan ustee teesseenaan inni ustee taa'u saniif gaa biraanki. Keessummaa tun alaalima dhuftiti. Isin dubbatu qabu inni kun yoo silaa keessa dabree loluu qabdanii malee ofii bukalee dhufee waan ta'eef amma yeroo ta'e dhufe. Ammatti waa kaasuu biraan baaftu maara jettanii kun mucaa. Ay, bari inni isin kabalaa hojii dholoo kee bara. Kabalaan natti ka'e san irratti Akka lollee ni bara. obboleetti naan hin jenne inni. Akkasii ilaa nama mucaa kana maalummaa maal kaleessa isa duuba waan kaleessa jira. Kanaafuu isa kana wanni mana kanatti isa galchuu deemaa jira amma isin mucaa kana silaa keessa galtanii suuta gatteessanii silaa suuta haasisuu qabdan malee bara odoo ammaa bara ofii bara. Lollee ni isaa kara lola fidate malee. Piraankii mi piraankii godhuuf jedhu. Biraakiidhaa yoo biraakiin akkasii hin taatu waan akkasii beekamti mucaan banna harka. Piraankii isa godhuufi gaa. Isaattu oowwee bargisuma ol seenuu. Eega. Namni Ragaa yaa dhibee nama haasisuu akkana kanatti haasuu qabdan bara ofii nama baaragee waan kana yeroo isheen isin bira dhaabbatu malee. Isaan nu reebe gaa isaan nu baarisitus dura akkuma ol seenuu. Baaraguu qabdan gaa baaraguu qabdan. Inni horee inni maal ta'e baara inni. Isinis isiniif bar isinis bar naarkaa baasanii bar mucaa bar akkuma jinnii haa ta'e kan ofii bu'ee dabar. Inni akka waraabessammaa nu reebu. Ay, inumaatu sin kabala jeetu natti toloo kee bara. Isin tuqaa tokko ta'e. Ay, nuti keessan kun irra taa'ii jennee ijoollee dhiiraa fidaa ijoollee dhiiraa dhageessadhaan suuta taa'ii jennee. Waan nutti dhufeef nutti kabajuu qabdan malee nama alaa nutti dhufe ganaa yeroo namni isitti dhufe abbaa waan fedhanne yoo dhufe suuta haasisitanii nama alaa keessumaa wal dabarsanii. Ay, kun dirqii malee tolaan hin danda'amu. Dhaggeeffadhu keessumaa wal dabarsanii ture gara gadii san taa'anii ture maal feetaa jedhanii gaafatan malee akkasin as teessisanii maa ofii ol. Nu dhiisuu yoo dide horee. Takkaa waan akkanaa kanarra hin teenye Barbaadee saayii. isin bira jiraatu ati kaasa ta'ee isin wallaahi isin daa baala jedha Abiraam. Abiraam guddisee digdee haara nama abbaa fedhan beeku. Inni waan akkanaa kanarra takkaa hin teenye saa. Ishee dhaabbatu jira. Ay, inumaana minxaafa laxafaa bennaan didan malee gaa minxaafa silaa ala hafnee fi achi taa'u ture. Saniifuu. Saayiba kiyyaan. Saayiba kan keetii fi saayiba kan keessii keessummeessine maal kana eessaa bitattee maaltu isaan ga'e keessummaa waan akkanaa hin haasu. Amma dhaggeeffadha. Wiliilleedhaaf yeroo namni sitti dhufu nama laal wal dabarsanii tanii dura aboo obboleessa saayibii maal feeta? Yoo namni isitti fide yoo anas ta'ee nama birallee ta'e yoo namni isitti fide ol dabarsitee gara gadi sun keessatti abalu maal feete jettanii waa gaafattanii. Haa keessummaa Waan inni fedhe san waan inni barbaachisan irraa baaftanii san booda silaa namatti adeemsatti deemuu qabdan malee uffisaniituma akka kaleessa yoo taate. Wanni nuti irra lalleessi immoo taa'eeti kan eessaa argattee eenyu si bitee manni kun kan maaliiti ilmaa kiyya maddii dhalaa jee nu arrabsu nu maddii taa'ee maal jechuudha nu arrabsu jechuudha. Anaa saayiba isaatii ture waan Saayiba isaadhaa ture inni keessummaadhaan keessummaa suuta teessee san boodarra haasoyti waan haasamu. Nagaafatu qabdee nagaafatu qabdee. Ay si'uu lolu jiraani barinni. Laa dhaggeeffadha. Biin mucaa kun maal gochuu jira jettanii suuta ragaa ta'een nagaafatu qabdan malee na biraan itti dabartanii amma harma isin jaa'u. Isinii kan amma wal bare diwaamusitti baduu walaalee bar gaafseetu. Akkana jaabarinni osoo deemtu dhala mana dhalaadha seenuu eegalte ija maali maal jechuudha. Akkamitti dhalaan diina keessan dhalaa malee jiraachuu hin deessan. Dhalaa malee jiraachuu hin danda'u. Bakka saniif. Namni hundi dhalaa dhiira malee jiraachuu hin dandeessu. Waan taaneef amma nuti waan biyya Arabaa sana keessatti waan mudate qaba. Waan meeqatu nu mudate. Jiilarraa akkas jaa. Jiilni jiila gaa jiila waa. Hayyee san jiilee san jiileemi dhiifama gaafannaa nuti. Tee ammoo inni tolaan deemuu hin danda'u dirqiidhaan malee. Nama waatti godhanii sammuu garagalchanii baatii meeqa gaara keessa oofanii achi fuunee. Inni kun nama tana dura gaara keessa maraate waan ta'eef maraachanii ilmaanirraa baasanii haadha manarraa adda baasanii gaara keessa oofanii waan hin taane irratti hojjetanii achi gaara kana keessaa fuudhee sheekatti yaamee itti qaraasnee jinnii keessaa yaamnee dawaa godhanii fayyee. Nama oowwa qaba malee inni Oowwa qabaa ture ati. Kana dura dubbante akka inni ta'e wayii beekna. Miidiyaa irratti mul'atan. Miidiyaatti bartanii miidiyaa irratti bartanii tajaajillee akka sababa hiitaan. Akka golachaa Abiraam maqaa isaa taate. Miidiyaarra bara. Kanaafuu waa bar viidiyoo isaa ta'a hoggaa meeqa duraa fa'aa odoo irra deemtanii ilaaltanii viidiyoo isaa keessa jirtan. Waan nama haala muufachiisu innillee kanaaf dhalaa kana. Inni Dhimmeessitee dhalaa bira hin taa'inii naajaa ture innillee. Anuullee anuu nama yaadaa garuu waan kana godhuu kan hunda anaatti godhee mana kanas waan kareessinee waan hunda goonee fi inni quba qabu. Waan kana hunda keessan bara. Inni wanni itti nu aarse dhufee keessummaan ni teesse jennaan kan eenyu si bitee mana kana kanaatti baanu lolchiise nuti. Kan amma isarra laalinaati isarra laalinaa amma wallee yaamna haa dhufee hara asitti galchina ijoollee hunda asitti yaamne isallee mana kana galchina. Yoon inni ka tolaan ta'u taate tolaan nutillee wajjin jedha. Yoon inni dirqiin taate akkuma inni beekutti wajjin jedha. Sarakkoon olaanaa amma nagaatiin dhufutti walii galleetiin hundi walii gallaan inni rakkoo kun inni saayiba hiyya waan naaf inni horii tokko nyaataa ture huccuu tokko dubbataa ture nama adda bahuu hin dandeenye naaf inni adda bahuu yoo taane hin taanu yoo duudin adda nu baasanii adda bahuu hin taanu naaf inni waan ta'eef isa kana akkuma nu wajji jiraadhutti wajjuma jiraatu dandeenyu malee amma akka kalee isin dhoowwite kanatti bar mucaan bar boo isa taate malee nama namni silaa bar ni fiigee namni biraa hojii taate. Hin argaa bifoo. Meeqa qabnee deebisne. Egaa ree inni guddee kanuu. Olarraa agis meeqa qabne boo akka nama. Anuma amma taayyaa tola biraa ta'uu baate qaata kutee gochaa jiru akkasitti. Kanaafuu isinillee yeroo nama yaamtan tasgabbiidha nama wajjin haasaadha nama tasgabbeessaa malee hin jirjirinaadha yeroo haasattee tara taratti inni waccanii bara kana inni Isaa bar isaa takka wanni godhata. Akka nama nama olii. Wanni isaan nu godhee bara. Inshaallah amma kanaafuu Yoo itti wacanii dhungattaa jennee akkasitti jennee. nama namni bar ni baaraka akkasitti ni baaraka akkasitti yoo itti waccan namni ni baaraka eessa dhaqa kamii isaa maaliif ta'e mana kamii dhufee fa'aa jechuu danda'a ture nama suuta haasa'ee maraasa'ee boo aboo akkami ati kun nama akkamii ta'ee fa'aa isuma kanaaf jira jiru maal taata Haa isaa bar isaan lolaan dhufe sanii nutillee lolaan isaa. Namni akkanaa namaan janaajjanamu. hin jira Hin janaajjanu. namni Garuu nuti ammoo ni janaajjanna harkin kan nisisiin. Barni illee haara akka isin harka kan nan beeka waan ta'eef isa kana itti hin jajjirinaadhaallee ammalleedha. Gololchaan nama sammuullee sammuun isaa fagoodha. Bakka dhalaa ta'etti illee harka kan waa'ee gara harka kan abadan irraa fagoo jira waan ta'eef egaa nama kana suutaan lafa lafa faa jechuu dandeenya haasaa haasoo jaase malee. Ayinumaatu oloo ka'ee takkitti ija dhiibaa bara akka nama maraatee amma lafaa ka'ee mastaata cabsaadha. Akkami cabsa? Nama cabsaa nama cabsaa bara. Akkamiin nama cabsa? Daawwiti mana Sii dhiiraa gabbee ennaan taa'ee barsiisaa budirra. Egaa itti waccanii taree bara dhalaatu yeroo lafaa sakaate dhalaan gowwaan dhalaan gowwaa waan hojjette san qabannaan waan jette san dhalaa yoo lafaa bitan waan magartee nama dhocha kanaaf inni yoo jala. Inumaa bar minxaafa lana afaadha ala gabbee taa'ee minxaafa lana afaadha maal jechuu kana jechuun. Minxaafa bituu wanta biyya biraa. Hin binne gaa nuti bakka waan bareedaa kanarra taa'ee inni takkaan agarreessa. Na jalaa kaasada jee irra deebifadhee ciisa. Asirra. Asirra ciisaa kan nuti takka asirra rafin. Akkasitti ilaala dhaggeeffadha. Amma inni kun nama natti jabaate tilleen dubbata nagaa waliidha. Nama natti jabaadha natti qaaliidha. Nama jireenya kiyya keessatti. Waan haa yaadu ta'ee waan haa yaadu ta'eeti inni baay'ee akka obboleessa guddaati waan ta'eef itti sin aarina. Aaruun qabda eessatti? Innuma isumaan hin lolin jedhee. Inni illee ilaaluu Nuti lola hin dandeenyu Usmaan hin lolin hin jennu. Akkasii yoo isin lolta yelaa. Tolaa yoo nu wajjin deemu tolaan deemu yoo dirqii deemes Yoo dirqii namni deemu. kun lole isin loluu qabdan jedha. Silaa namni kun jira. Qabbaneessuu qaba. Qabbaneessuu qaba. Amma isa kana inni fidaa yeroo inni dhufetti dhiifama gaafadha. Dhiifamni gaafata nu gaafata. Nama naa kabajaati inni kun beekadha. Ni gaafannaa dhiifama. Ni gaafanna dhiifama. Egaa inni nama nagaati beekadha mucaa. Hooyya kalees baarsanii mucaa harkaa walitti buuchanii amma natti aara. Isaa duraan baaraga qaba isaa malee hin baaresse. Garuu amma dhiifama ni gaafannaa yaami dawwali. Laamii fida na fidaatii gisee inni dhufetti dhiifama gaafadha. Hayyee.